Qabaadhu irratti laffa'i jechuudha. Ergaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam akki jedhan: namni obboleessa isaa fayyaduu fedhe yookaan obboleessa isaa fayyaduu danda'e falyaf'al, haa dalaguu jedhan. هذا الحديث في رواية مسلم. Hadiisni kun hadiisa Muslimii jechuudha. Kanaaf inni itti aanu maali? Bakka keessummaan tatteessiif kana kanaas ijoollee bakka isaaniin maltu, nama guddaa bakka isaaniin malu. Guyyaa tokko Ayyoo Aishaa radiyallahu anhaa keessummaan wallee nama isii waa kadhatu dhufee harkarra kennitee fi qaceelchitee yaad. Kaan itti deemaa dhufnaan hoggattaayii nyaadhuu jetteen jaan. Yaa Ayyoo Aishaa, maaliif akkana dalaydennaan, anzilu naasa manaazilahum, namayyuu bakka isaaniin maltu kaayaa ji'ee jaan. Kanaaf obboleeyyan kiyya kan Islaamaa, waa hunda kee gaarii dalaynee, akkaataa hunda kee gaarii haa dalaynu. Hoggaa keessummaa dhufte akka nu qaanyeessinee dhaamadha. Akkam jettan? Mutaatii ammaati jedhi dhageessaami, obboleettii tiyya gurraan dhageessaami. Ansin dhaammadhe hadaraa laallaan seenan irra tattaa'e lafa teessee akkas hin quuyne xixirrachi dhageessaami. Atiis likki qabee afaan kaa'ee dukkana lallabuu dandeessu. Awwaniin nama lallabuu wagguun qabeenaasawu. Ati immoo booda calin jeen hoggaa keessummaa dhufte nu qaanyeessin. Inni itti aanu maali? Silaa'uu sagantaa ganaadha beekta. Ganaa qaamni kun cufti si dhukkubuuta akkanatti laa kana jechuu teessa. Akka akkasan hin jejjanne. Jabaadhu, kasiraa dhufu jiruunis kootuu jiin. Guyyaan guyyaa har'aa waan ta'eef, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Saniif haasaa isin dheeressuun gaarii miti. Keessummaa akka kabajjan, namni hoggaa dhufe takbiirtaa akka lamaa kaastan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Ammas biyya kan qusatti yaa boleessu. Haa ta'u booda deemtu qofa inshaallah. Maashaallah, jazakumullah khair. Maashaallah, maashaallah. Bakka jirturraa takbiirtaan bakka.